يويا هركهوني أكم زرتو فيا كيسني نجان سنيفا تو هلا بكر جمداني تي هردفتو تكيا جالتم تو تفك بجم تو تا كم بيو تغرا غرا راتي سني نداو تا زرتني غلطو ما سنين جنن جرا غويا هرا مالك أبتتي دفتي جتشون كي سني نولو غويا نرا وانا كمال لنا ما تتلو وانا كمال لنا ما بشنن سيسو في وانا كمال لوارا برتني سني قبتتي دفتي أكو بيدو أرمان غدي غن أرقا جرتني تي هر امانا دفتر نافی و کان ابا چابسا هاتی مناسا کنو گرات باتی دوم سجا لگی سزرتی سو ربین نگان شاہی کو امس دبلتی دچا دچا تی نهاورتو ربین نگان شاہی کو جد آمالے جرینی نما کی سگلتنی جرینی نما ہلائی کینا امن کی انیا سوشال میڈیا فیدمتن کن ورون جرینی کی سن سنرکا بدھے ورون جرینی کی سن بیتا سنرکا گلے جرو نما کے سابہ ابا سا تو جرا چسا ابا سا تو بلفتا وانی سن بے کو کپڈن اما نمون تو کو مال جدو سیتنی گالمون نی میڈیا کن رگوتن جچوڑا سمون اکمیتین اما اما تلفاو دن دیس سے من حرات ولین جراتا ترے من حرات ولین جراتا ترے فودے جتن جتنی او دیسی تو گالمو تا اجر اے نیاتی جچوڑا کن سفون بینے tokko tokkotu dubbata miidiyaa kanarraati. Tokko inni lammaffaa ammoo gurbaa doftornaafi kana gaafa inni fuudhe abbaa isheetii hiriyyaa ishee miti isheen daa'ima maaliidha jettanii waan 99 haasa'aa turtan. Silaa inni osoo hin fuudhin dura footoo haadha manaasaa kana sooshaal miidiyaa irratti maxxansee jiraate yoona kana silaa hin fuudhuyyuu inni. Maalifi innu amala keessan beekaa fi haalaaf amala keessan beekaayyuu suuraa haadha manaa isaa maxxansuu dhiise egga fuudhee booda suuraa haadha manaa isaa maxxanse maalifi sin afasaa meeqa namarra naqxu waa'ee namaa odeessaa ooltu waa'ee keessanitti karooran baafattanii waa'ee imma namaarraa haasaa ooltu maalif ummata mataa cinqii yookaan ummata mataan jinniin koree jechuudha gaalamoota sooshaal miidiyaa kanarraati. Bakkaaf dachee isaan hanqate jechuudha har'a maalaa sofna har'a maal dubbanna jedhani gama sooshaal miidiyaa irratti jechuudha intaloo caaltu jedhan sana gaalamoota afaan babattee sana jechuudha mana horraa tolfeessee fuudhe jette bar uummanni aadaaf safuu qaba bar maa yoo olfeessee fuudhellee maa rakkina qaba hingatiin malee akka mataa kiyyaatti hingatiin malee maa rakkina qaba sinoo warra namni tokko bultii dhaabbate. Hin ta'uu jettu nama guddaadha jettu jaarsa jettu daa'ima jettu namni akkamittiin jireenya isaa uffata akkamittiin jireenya dhuunfaa isaa jiraata yaa jamaa jiruu namaa keessa harkaa bahaa jiruu namaa keessa galtanii dubbiin laaqinaa dhimma dhuunfaa namaa keessa galtanii dubbiin borciinaa meeqaan keessan dhugaa gulii ta'een jiru nagaan ishaa hiikurra moo waan tokko tokko irratti dubbachuutu caale. Rabbiin nagaan ishaa hiikuu dabaltee haortuu yoo jettan maal rakkina qaba uummata mataa hagaroo jechuudha sin uummata mataa cinqii jechuudha warroota jireenya namaa keessaan baane bara baraan namni holiiku keessaan dhabdan namni wal fuudhu keessaan dhabdan namni wal lolu keessaan dhabdan waay rakkoon keessan kun maalime dhimma dhuunfaa namaa keessa galtanii kan boorcitan akkuma ishee kanatillee ulfaayyee agarsiisi bar. Dhugaa abbaa manaa ishee fulfooftee atillee ol faayyee agarsiisi naamusaan zinaa dalaguu dhiisiti kabajaaf naamusaatiin heerumeeti akkuma ishee kana ol faayyee agarsiisi qoshaasha ulla waanuma argine waanuma argitee borciti waanuma ishee laalanne keessa galtee borciti yoom ol feesitee dooftarnaaf yaa ganaa siniin mari'atee ilfeessuu qabaa hamsoori dhugaa yeroo tokko tokko gaaffiisin nama gaafattanii ofuma. Osoo masurummaa namarraa fudhattanii osoo masurummaa namarraa kanfaltanii osoo itti gaafatamummaa tokko sinii kennanii sin sekendii tokko namaan keessanii maaliif ofii fuudhee bar yeroo barbaade ulfeessuu yeroo barbaade dhiisuu mirga isaati bar dooftor naafiyaa laabiraatooriidhaan ulfeessa jedhanii odeessu aara ta'u uummata keenya aara ta'u safuun cabsiina aara ta'u safuu beekaa aara ta'u. Maaliif safuu dagattan garuu maaliif inaaf isaa akkas hin guggubame gidduu kana suurri ishee gadi bee jenna har'aan guyyaa sadaffaa moo guyyaa arfaffaadha nagaan ishaa hiikuu jedhaa mashaallaa irraa jedhaa uummata awuree.
ummata budak. Ummata budak jechuudha. Haga sagalee keetiin waan hin taane haasoftu. Maashaallah irraa jedhi. Rabbi nagaan si'a hiiku jedhi. Haga irratti huursite daa'ima nyaachuufi garaa keessatti ummata haga buu kana jechuudha. Borsin jalaa garatti okkotan hin qaban barre. Namni tokko miidiyaa sooshaal miidiyaa isaa irratti waan tokko gadi baase qabattanii dhuftanii irratti nama arrabsitu. Kun hin jireenya dhuunfaa namaati barra. Osoo hosii gale silaa sammuu hin qabdu sammuutti yaadduu hin qabdu. Otoo sammuutti yaadduu qabaatte inni kun immoo si laallatu miti. Mashaallaa warraa jettee maa rakkina qaba mucayyoo irraati. Rabbiin nagaan ishaa hiikoo jettee maa rakkina qaba. Sababni maali leesh muufii mushkilantu. Sawwi haruu tartiib muufi faayidaa sawwi zina muufi faayidaa. Mana haadhaa tilfeessee malee maali naa qonyaa hudduu qonyaa. Dhugaa nama dubbachiiftanii nama tuttubtanii nama dubbachiiftu bara. Dubartiin ulfaa simbiraa naftu yoo heerumte simbiraa naftu keessan kun maalime. Isheen gadi baatee maqaa keessan dhahaa jirti jiruu ishee jiraataa jirti. Ganaa akkaataa tilfeessullee ganaa siniin mari'achuu danda'a namni tokko. Namni tokko bultii fuudhee ganaa siniin mari'ate ulfeessuu qaba jechuudha bara. Akka keessanitti akkas madooshaa ullaa. Waan siin galsine keessan galiin jireenya kee dhaabbadhu illee akkuma ishee kana ulfaa agarsiise naamusaan heerumiti. Dubartiin tokko abbaa manaa isheef kabajaan ulfaa'uun gaariidha. Zinaan dalanne bara. Abbaa manaa ishee fulfoofte sinuu jirtu kaa ummata qoshaashaan marti jechuudha. Waan ofiisaa dalagu jechuudha. Kana haasaa intala caaltuu arsii jedhamma maal jedhan sana intala afaan gaangee sana jechuudha. Isheen faa waan isheen haasoftu waan ajaa'ibaatti bara. Aara abboo safuuda safuu sodaadhaa. Abbaa barbaaddee faa deessu abbaa barbaaddee faa ulfeessu. Maaltu sin dakaleme sin bakka sin nyaanne maaf hooqqattu? Eegee keessa abbaa arge jala qabduutti lekko abbaatti godhiitii nama tokkoof ulfaayi garaatti baadhu akkuma ishee kana. Nama eegee isaa walitti hin qabanneetu nama qeeqa. Bushsii bar sin jalaa gara dhaqantu dhabame bara. Yoo namni sin jalaa hafe sin nama jalaa hin laftanne bara. Jireenya isaa isa jiraata. Isa satuu jiraachifata. Sintu danda'a wayi ati doolaara barattee qunyaa kee bakkuma argetti geessitee shakkalatta. Isheen immoo biyya Itoophiyaa keessatti seenaa gaabbaa fayyaatiin tidaarii gorattee ulfoofte. Mashaallaa warraa jettan maalime hamuummattanii kan nyaachuuf kan fiigaa jirtan budoota wayi nagaan si haayiku.